magari shifte. Naguma. Nagada. Fayyuma. Naguma. Namichi minaasan dabarse. Adaras numa. Adara. Asumana bayna da kana gurgura jiru. Adara. Ish. Ajela. Asun. Adani sun matan ke. Mata ta ka. Ish. Mata. مال كلش ايش ماله ايش ايش اذا قلت انا ما شايت البيت مش عليه انا برضو رنقه ايش لا كغش Makan matawan. Aci tahu cuaca. Karena saya mau santai. Ayo mah. Cari ini kan. Kita mau boleh cerita. Asmanya sini jangan badi. Ada yang mami ama tu balik. Ada kento mali, ada rati cala yuda. Betul. Dari dah mana? Batu kidu ratu dia sundaru. Betul. Itu kan. Kurang kan ada maroba kan anu agak-agak tahu itu. Iya, kita ini kurang siapa? Ada semua tanduk jadi deh. Itu jadi minggu. Malu. Bus. Dapat itu mana? No sih. Nu dapat. Kabar. Kot. Eşin koy ama imishin jirashi baka imishin jira wanto kuma hale kane enyu tufara an tufa ma mal dubanna urbasi ruma yuri na bichi kusida pare ko imana kan mali na mecha kana imate ma dubachu wa sitite mali akamale gorri garasi ku esia garu malu bisa dubati yaji dubati jitu samona kana moroba kana gadi fude lafti nu jala mucucaati kuno sanyina jira ulbi kulikuni bakaga umbeko biyake chajira sari ada wai koji mal goda idambo man
garuu namni waan baay'eedhaaf eenyuudha miti. Maalo jitu eenyuun jettanii abbaan daakaa fuuta gasii agara gatummaa haadha. Maaliif mana kiyyatti maa waliin lolinaa kaa? Ayo masih tadi baca ni. Maaliif iyyuu arraara keessa ta'e dhuguu didde? Kami. Tapi ini kan. Apa lagi? Mal jitu. Ada ke? Mal tu. Amang galu. Ingat tu. Ingat tu. Saya mata kiki na tu jadi. Sare ada dah. Ingat. Ingat tak? Tola ingat tak? Ingat. Kali kau tu dah mahal. Di sana jadi. Ya, di sana. Biar nama kerja. Ni hanya opsi Sare ada. Dan ingat tu. Ingat Ya nama. Ingat tu. Anda kasih gaji. Dapat deh mana? Baik. Ingat tu ni. Alamnya main berare? Agak. Enggak apa lagi. Satu kapal. Berapa? Ani saya durasi berapa? Kapal ini lah. Baik. Irraf tamu? Botan injil kai kalian? Anak kan kayak mana dia japit. Sami. Bola. Bolan. Malaka sadde duge. Dira si malaka sadde saga dara pira malaka kudan. Kunna bam nabi tisibira. Yebi ka bada kasi. Tapi tisibira luka. Kau ndak ada mana macam? Mai chok ta kai. Macam. Setiap no. Si fa luka ti boru kudan. Nakai. Lama sedia dani ya korba sagar kudan. Beri kuma tokkicha bisa kecha sama ko murate boru siket. Boleh. Ama kai galika. Rambulan kan. Laki bakti kun tunjiru. Apa warra ko wadu fesindo la bakti kun tunjiru. Ish. Boleh kan. Kudo dia sini bal-bal singkat di bed. Mante kaste. Oh, tu harus tu nak kata tadi. Kote bula akkasitti fakkaate mi akka amma akkana troqqee kana keessa kanatti kan wanni jedhe kana miti mi jireenyi isaa hin qotaa hin galchaa qotee bulaa adda durummaa keessa akka ganda keenyatti akka aanaa keenyatti akka aanaa meexxaroo bittu tokkoffaadha iyyuu namichi kun bakka gogdiin isaa dirreen barakate waaqayyo isa yaadee ture inni garuu hin beekne kunoo seexanaaf gabbaraga uummanni isaa hiriyaan isaa ollaan isaa walirraa otoo baratan illee gaarii ture. Ana akkuma meexxattu nama tokkoffaa ta'ee utuma jiru qabeenya isaa bittinneessee ijoollee isaatiif kun taanan. Maal beekama waaqayyo gaaf tokko seenaa nama jijjiiruu danda'a. Namichi kun amma jaallatee miti obboleetti koo abdiin kutatee nati. Jaallatiin ta'e waan itti bitame sanaa bulaa jiran nama sammuu isaa adochee jira jireenyi keessa jiru seexanni isa fooyya'achaa jira. Kanaaf ati
amma sabdii kutatiin akka nama waaqayyoo ba'aa sirra jira waa ta'eefi Chainaan jedhu ati kana waaqa fuulduratti naannoo kana waaqayyo gaafa tokko jijjiiressa agarsiisata maal beekta naannoo kun jijjiiramee gaafa inni waaqa kadhatu argitata kanaaf obboleetti koo ammas waan tokko waan sitti mun qaba abdiin kutatin waaqayyoof man danda'ama waaqayyo gaafa tokko seenaa isa jijjiiruu danda'a waaqayyo na gargaaru waaqayyo si gargaaru obboleetti koo abdii kutannee sageenyeetti ta'an waan baay'ee dabarsee jira biyya argadhu fi boodayyee dhufee kunoo hojii kanayyoo otoo hin beekin otoo hin yaadinan dhufee biyya kanatti waaqayyo na fide garuu hojii amma dhimmachuun dhaabbadhee deemee nan danda'a. Ani immoo daandii hundi waan deemtu gabaa dhangala malee machoofti naan jedhu.
ayyaanni hodaa nabe lah agak takut ikis Gurubaya horii kanan kakaastu Maali? Wayyo maal taatan? maaqii suururiin kun maaliif Horii seerumaan dheedaa jiru maal abba maal ta'an? Maali gurbaa horii kanarra dhaabda. Gurgursitu Maal? Mana battee naasanii. Maali sun? Amana dhiisime. Horii seerumaan dheedaa jiru. Daa'ima duubaa kaan. sanyii haadhasa akkamittan jiraadha biyya kana keessa namoota Ana keeti. mana sanittuu galta Baraza. Nageessa. Nageessa. Ani kana keessa. Gaman na kadaan ti sila daan ti sunuma na kanan jirtu ini sila tinggalon magizeda. Yawa. Era terasa yon tali sunimo. Intano. horii namni ilaalan jiru niitii takkittiin na qabdii mana Utana horii bira ni jiru. Iya. Waloo boondu. Guruma Ebe gaarii goosee dhokkeedhaan ballee. intalo Ayyaa soora ishee. Akaboonsa. sen raggaa Ma. Ayuma. Naguma gashe. Fayuma. inquuf Mana kalatin gabati tina baradu samana. Mano sikore. ani wanan godhu wallahi mana kanatti na gubdi kuno akku ganaagatti kuno kana taate akkitti min jiraat bayi mana footi Ha singashe ha. Ani kiseen qabu. Taa'uun qaban maalante. Fammeera. Nama chaachaa rooma jechuudha. Badaayira. Gatu techu. Ana sigaarii malee guddaa eeguu miti maqaa. Galee. Jedhan egaa. Anis manaan qaba. Armi. Maalo beelee bikin. Maal godinaan jettanii kinooti abbaan keessa taafaa siika goote kun. Asgaani. Akkamitti maal godinaan jetta maaluma godinaan jetta ilmootu. Maalo hinan beelee fan Qoonqoo kee malee minaa nyaattutti kaasii akka goote kun. Ishinan kan. Godinaan jetta minaan jedha minaan isa agarsiisin maarabiini. Ishoorii biraan dhufaa fa'i. Ahaa. Uff maalan godhee sila caammaa shaatiin irratti gajaba irraan baasaman. iji nannuga iji nannuga
dura achi deebitu. Tunis ijoollee ma. Ancha kana si jedhee achi qixii minaan asii fida. Gammachaa eeguudha. Lakki. Harka dhiqadha. Maaloo jira harka dhiqadha. Harka dhiqadha minaan tokko mamma. Akkanatti namoota yeroo achi Maal? Durba? Kicheef? Yaadu kina minaan? nagus. Yaan tarare minaan asi kushaa nyaadoo nyaat. Akkasirraa du'e moo akkasirraa dhume quba kinoo qabda oo nyaatte nyaat. Nagus nyaata. Nyaadoo na nyaadhe. Nyaatu. Yaada kee dhiisiyyuu dhoo barbaadde. Nyaatu. Inkuuf. Ye? Malang ko rin apa kung bisi? Ako rin cumaran ka mali? Malang ko rin ka na? Ano malang bigay? Ye? Minagan ko bisu niya eh! Wajud! Malang puasa dapat ada mesti sigara tadi semua. Sejak kaya kamu. Mana minagan ko bisu aku aku wang ko tuan lahat tu. Inte? Intala ni mati siwa masi mo minang kaya rati. Order bite minang kaya kana ko. Mana suka? Mana minagan ko siya ko bisu Gabriel guddi chuare ko. Gabriel ka tama siya ko. Siano ko kasi siano Gabriel. Ye! Tulo mo te siya darbatu. Yabago. Namoota si. Natti farade. Yaak. Kun ya namnu ufate bakkaata yaa gorgisi mutte amarkaa roobi. Yaa teete haadhati yaa kana gaafa natti faraddu san maaloo ijoollee kana maa jedhee sibiila du'aa arkeesi. Ye. Kana namnu qe'ee kanatti arge. Maaloo gooftaako. Maal jedha namni kana arge yaa saasitti dhufe si alaala hin jedhin. Asumaa ta'u yaada isaati. Kana dhibe gooftaako garaa waaqaa jalli bal'aadhaani gooftaako maal? Asumaa ta'u ko. Eecha dhaqxe immoo laata. Tolashi. Intala mooja. Koombe. Intala dhagaye. Maal jetta gooftaako? Deebii kootii fi. Qoonqoo kee haa qabu. Akkamittan jiraadha. Ani gooftaako. Siima fida gooftaako maal? Deebii fidika. Yaa teete haadhati yaa maallatti faradishaa kana Kalluka ishiin ol kottee jecha. Hindee biyyan kabajame keessatti namoota iltiniitee akkittiin qoonqoo ishee haa qabu. Kanuma miti jana kooti sana bade maala manatti tamu jana si fida miti gooftaako kootin kee. Ndee? Raqxii ol kaattee. Immachoofni reedha. Mislaa birrii san hundattaan gurguraminaan. Kuma tokkoo fi meeqanas keecha kaayi. Eegate kaa. Niitiin tun immacha namoota ishiiti miti. Tolashi. Fuudhe galgala kootii kana. Maal? Kootii kana eenyu fuudhe galgala? Kootii kana hoo? Mucaatu waasi sirraa nattu miici. Mucaa sirraa waasi nattu miici. Meeshaa kee jala. Kootu. Eenyu fuudhe kootii kana galgala? Nyata baase. Yoo miice kana. Ayo mice, harme. Yoo miice maarree doggeen irraa miice maal si godheen? Qarshii as keechaa fuute fide kana. Ana qarsheen kee abadan qarshii maata fuudhe bai? Maadhaa? Nana beesirii quuftee ati. Immachaa jettetu. Si. Gooftaa kootii na waasa
Ani saree miti kana gaaritti dhaabatees kana badhaasa. Qoy inni jedhini. Raggaane ati kaleecha hogganan galu si wajjin hin galle Maarree. fayyaan galle Ara fayyaa na saagallee asaanuun dhimine. Asaanuun dhimine. Maalan ta'e? Umaan fayyaa koo miti galle fayyaadha. Beemsee naman. Mana seenne dubbanni. niitii takkitti namoote Kottu raggaane. Kottu. Ani deemu. Kottu tolashi. Deemu kan lakkisi gooftaa. Kan lakkisi. Ageessa tolashi. Kan lakkisi. Ageessa. Lakkisi gooftaa kun maal ta'e moo kun? Ani kabaja sirraan Kee? Adi rakkisi qabu kee kee taatu maaliif ni akkana? ijji gamnaa dura Alaaf boochi jedhime. Taa'imee tum tas. Kottu bees taa'e. ijji gamnaa dura boochi Waraasa adaraa waaqaan. Wayyoo. Adaraa waaqaan. Weera qawar kaata kottu nu taa'e. Ni maal gocha mana keessa seennaa miti. Mee. Kibirii eega dhabne eega. Kibiriin nurraa dhabame maal gocha mana keessa seenna. Kottu. Atisi. Bakka nama dhaabbatu. Gurbaa. Teessoo wayii gadi fidiif. Maa gattaramee dhaabbataa inni immoo. Ani ishiin irra teessu. Badhaasa. Kuni sirrii miti. Maaltu wal sin lolchiisa? Maal taatanii wal loltamu? Wanni takkaatti ganama galgala wal sin dhaansisu kun maali? namoota biyyan kabajame keessatti maqaa guddaa odoon qabu Maal si mooti? Situ saree ta'e. Biyya keessatti jaarsa guddaadhaati yar. Arra bakka kabajamtee jirtutti galgalli hiyya mana keetti ganamni hiyya guyyaan hiyya maaliin inni kun? Ani gooftaa koo galgala kinoo achitti sagallafa dhaatii dhufan. Achii dhumnaanani ani irraa baasee ilma carqii. Carqii irraa baasanani miiccafi. Amma ganama kana ga'e fedhi naan jedhe. Waggaa fuudhatti kennu keessa hin jiru. Inni yinatis. Gab jedhiitti dhaggeeffadha nuyi durban. Siifis hin dubbanna saafis hin dubbanna nuyi ajaa'ib fuunu. raggaane Oo dhaggeeffadha. galgala wajjin nuune nuti Maal? fayyaa koon galleeni kalee Haala nasa. Isa itti Keessa seewwa. kaanii keechaan qabu maaliif ani sin duran ka'e. een jirtu ati dhuguma ani isin isaan bira qabdu jiru. Ah. garuu raggaane wajjin dhufne galgala asitti dhufeetanii dadhabeetan ciise amma ciisnani kootii mucaan irraa baase si'a hoggaan irraa baasu miiccee jette ganama hoggaanan gaafadhu qarshiin keecheera maal ta'ee miiccite yaadi carqiin baafadhee rafe malee kanaaf birriin koo achi keecheera keechanaa fuudha qarshii kun machaa'inaan jechuudhaaf naa gaafadha birriin keesseera Gazamni hin qarshii badii. baay'ee keessa Afacha. Gazamni hin badii. naaf gaafadha Egaa ka raggaanee faana galtan galgala. Ay ka keessa nama. Haaya kana keechaan galuu Dhagayi tola dhagayi. Maaliifi natsaa galle. Waan tokkicha natsaa galle. Amma kan na dhibe ana kanadha. Mee afacha. Mee sinaa saame. Mee kottu raggaane. Kottu. Maal seete badhaasa? eshi Ani kalee choma niitii san biratti hafuun keenatti dhagahame. niitii sana eenyu ishiin jiitu maaltu badiree gazzabni ishee harkana isheen akkamitti beekuu dandeenya Ani arga niitiin niitii miti. Niitiin niitii miti. Ishumatu fuudhe. Kana dhaye. maalan godharee amma dhageenya silaa biddaanti qabsiisti nan dhiistu maaloo kuratee na godhika Badhaasa. Ana na beekta duruu. maafanii ani bee firasi malee maalan qaba Bakka. Funyaachi ureen irraa si fuudha. ansitti Homaa kana giddiin qabine. Garuu badhaasa waan asitti adaraa waaqa. Adaraa waaqa. hin dubbate hin dubbate kanaan booda Waan ishee hin dubbate ooshii hin dubbate irra si waama Bakka. Utame hin deemna. Akkanumatti giddiin qabine koot. Doori. maaloo taayi tola Maaliif yaada garuu waanuma tokko ejjedhanii ol caqacaqanumaa xiqqeen. Ani dubbuma raggaanee na siifachi rukutu kanan hin jaalanne qofas. Dubbii jaarsummaa keessatti. Anis rakkina ishee haa himattu. Ani beetola ishee himadhu. Ani sittani magaashi sittani galgala kee kinoodhaan achitti sagallafadha dhufeen. Jarki miicee malee waan biraa waan nan godhe qaba nama bukeessa jiru naan jedhe. Fayyaa galle Afacha. Gazzaba keechani. Waaqni isin hayyamu. Dubbii gabaabaa itti. Dubbii gabaabaa. Ati mana beekaa dhaqacha. Nan nagadda mana beeka tan mana beekaa kam nagadda. Raggaaneen ati herbee keena waan abadii na siifachi. Xeenaan qabduyyuu. maaloo walirrinaa kaa tola Jedhi bakka. jedha eshi kaa Ati moroo jigijigiin qabu. ulfina siniifaa kenna ulfina siniifaa kenna jiraadhu Mee as kottate. Kottu. Jedhi kaa badhaasaati. Ana jedhu.
Ani dubbiin ma dhirsaafniitii keechan galiinii jedhee maaf asii dadhaba. Dubbiin akkasii miti. Miti ati. Hirbee kee waan abbadeetu illa xallaxabeen dubbii namaa keecha. Namitti yeroo gammachuuf teekkatti niti silaa tatatatata jetti maal gochuu keetti gidduu galchaatti. Hayi tola. Ani gurbaa waan hin xaraxariin qabaa. Maal xaraxarte? Amma jiituu biratti na biraa hafe. Kaleecha? Ishiin amma gazzaba keechaa fuute. Ishii keechaa fuute. Naguma. Fayyaadha. Maal nagaasi gaafa dhagiifti too maal taate? Maal gaduma booda dhabe dullootu waan manitti qabdi maal taate? Amma kaay. Namichi waan jiru hunduma ela zarii isaarraa gara zariitti hundumaa nutti hima. Achuma dhaqna. Warra eenyu dhaqneettu? Warra tolchaa bulii. Achuma wayyu. Oma giddiin qabimmee immoo isaa yaadda hin giiftiitu asin jedha silaan dhagee. Warra baaba akkachaan qaba wayyu wanna kana yaa gaashee lakki. Warra baaba kalchaayi. In ta'usuma wayya. Ani mana sin jedhu wayyaa kootu. Sirriidhaan nutti hima. Abbaakko. Beekootu ani nan arge. Hojiisse. Sirumaa? Kudoo kana biqilaa gama ta'anii. Isaan kana? Adeemaa kenni itti maddi. Animoo rakkate jala ciiseedhu miti gooftaa maaloo maal taate ati? Gaarii oltani. Nagaadha fayyaadha naguma. Maaloo shiitu rakkateeyyuu akkanatti waasa gaashii dhumtaa himattu shumti machuu wayyaa. Sinis beektu ka rakkadheetu manumaa ka. Sinuu beektu ka. Waa kunti dhugaa keessi barbaade. Karaamiin beektu. Nagara qabda. Ni agooftaa. Gidee gizee jedhamu gara si waraana. Ni. Malikita fasi gaafadha. Sirruma agoof. Warqeen badde gazzabni bade maaliin ni beekta? Isuma tolii ganna oofan agooftaa. Taakuu isuma tolii ganna oofan. Hangatee abbaa warraa keeti? Ni gooftaa kos. Dubartii geetee jedhamtu. Ishiitti kennee haadha manaa koo kana nan ariyaa aniifati waliin jiraanna jedhee raawwateet ishiitti kennee gazzabni ishee harka jira bada gara biraatti ittiin banne gazzabni kun harka jira si kan barbaada abbaa mooraa jedhee. Akkuma sin jettan naata. Akkuma sin jettan homaa. Irraa fudhadhu kaa mooraati. Tole. Irreecha. Harkumaa qabduu miti reega. Ishiigaa. Nagaa nu ta'a. Nagaa jiraadha. Maali taarikiin kana fakkaata? Safu. Maaloo geettii koo zaree lafa kaa'e. Maalaadha koo. Kanaan amma waan dubbannu hin qabnu. Ani duraa hin beektaa hin jedha. Nan beeka. Tarattari waan kana beektaa. Tarattare gaashenani waan masaatiin naqalu jedhamani. Maal godhis hin jedhama. Akka barbaadetti gatee gurbaa. Wayi gudi. Waanuma numaan beellitti fakkaata sirii maaloo. Gooftaa. Qeemaa san qabaayin qeemaalitti galaa miti. Maal taate? Waan anumaan dhageessitti fakkaata. Maal taate? Dhagaadhe kaama dhagaadhe akeekee haadhati yaadna qarqaarti haa tolu. Maal taate? Minoo mana dhagaatti. Baga na gargaare yaadni baakii yaadete haadhati yaa'i. Baga dhagaadhe bakka birriin kootti bade. Birriin akka barbaadesitti gatte. Ana gurgisi qoqqoo kee haa cuqqaalu. Jiitu sirraa fuudha birri. Warra jiitu gattee dhufne. Akka silaa hiwooti kee wallaalte silaa beekta. Bakka kanatti wal machaa eegaterree jettee tokko Fayyaan galee ija kee hin balleessu. Ija kee gorgisee muttee haa balleessu. Jedha wayi naqa.
Atiin ol kotti. Akkamitti nutti rookisti ishee malee niitiin hin biraan jiru. Afaach. Ija ishee manaa baasee taane. Qoricha haramaan itti godhadha. Minaan gaariidha. Manaa silaa biddinatti qabate. Niitiin namoota erti. Echan midhaan irree gaarii naa ta'aa jira. Maalan dhabe. Mucaa sanyii ishii izbiin kan kolfanaan jedhe. Kanumarra ittiin ijaaru. Koree kana beekata akkas gootan mati nam. Maalan baa naman na rakkise giiftii ta'u. Naman na rakkise akkuma kee kana dhufanii namni na rakkise. Haala sinan rakkisee moo? Daandii keessa baasa. Akkanatti qe'ee keessatti hoggaa argamtan illee baay'ee nama gammachiistu. Akkuma dheengaddaa shiiloo keessan keessatti marmaramtan sani malee akka hin taane malee jirtu. Maalan ta'e naguma akkam naguma gaariidha. Dhokkeedhuma dheengaddaa sana akkamittiin haati manaa keetiyyuu maal jette ani dhugaa ganamuma ammoo jedhanii waa nama hoggaatu golfa'anii garuu ofii kee himimmaantu na godhe baay'een gadde ani garuu. Maalan ta'e dhoqqee maal jechuu keeti? Ati hojjettee xaartee maal jettee ta'e si gootaraa kee duwwaa goote mana nama ijaaraa jirta. Maali nufi? Hoo yaa idhaan natti dhuftee immoo manaatu dadhabe silaayi. Akkasitti machoofte. Abidda natti qabsiiste giiftii too deeme niitiinuma na qabde. Giiftii too na dhiise. Miti badhaasa. Ganamuma achi dhoqqeen sunaan maal sitti fakkaate garuu mana keessatti kafanicha deebitee argite? Anas hin jechaa jiru baay'een isiif gaddaa jira. Qotee bulaa adda durummaa akka taatetti namni dhagaa gandi keenyaan dhagaa meettaan guutuun dhagaa. Otumaa facaastee ta'e gootara kee guutuu goote dheengaddaani gabaa keessatti si argeen fe'iisaa kee san hunda argeen waaqa galateeffachaan ture. Namichi kun odoo waaqayyoo qabaate jedheen yaadan ture. Indaganaa achi gurgurtee deebitee ta'e dhoqqee san keessatti hoggaan si argaan baay'een gadda ofii kootiif kan afi. Sitti mudhaan nyoonee. Eechaniree nagaa maalan qaba. Oon gurgures qabeenya kootan gurguraniitiin abiddanitti qabsiiste ganama manaa baheetani nammacha immoo dhaqeetan agabuu koon bayaan ta'eef xinnuma takka kaate dhuge. Lafti naan mareen kufe malee homaan taan hin machoofne. Waan dhugnu waan tokkicha. Ay badhaasa dhugaan qalladdaati. Inde ammas akkas machoofte kun baarsaa fi bubbee guddaan isaa waliif gadi raasuu sanitti akkasitti raafamtee dhoqqee san keessa hoggaa guutu. Isa haafuuti amma chinsuni tokkoffaa cubbuu keessa galaa jirta lammaffaa mana kee isa akkasitti xaartanii ijoollees qabda haadha manaas qabda akkasitti wajjin xaartanii dafqa kee mana namaatti ijaaraa jirta. Kanaafuu kun ta'uu baatan baay'ee gaariidha. Na waaqayyo si eebbisa odoo waaqayyo argatte odoo gooftaa Yesuus argatte inni nagaaf si ta'a mana keessattis kun yaa'inaan ishiinis natti kaate kan jettu san waan dhugaadhaan itti deemta bakka silaa nageenyi mana keessanitti gala. Gooftaa Yesuus hooman kaadiyan kunoo na waaq deemetan taabota 44 nan kadhadha oofa abbuu ko nabi abbaadaa kanan kadhadha inni na gargaareera. Inni anamma jettu kuni seexana waaqeffachaa uumaan tokkichi kanuma waaqayyoodha. Seexana dhugaan sin jedha maqaa gooftaa Yesuusinaan kana sin jedha. Biyya kana keessatti an jiru hundumtu haala akkasitti namni itti sagadu hundumtu. Maaltu natti dhufe immoo ani saafaa akka maalumaafuu baay'een jedhu mee macaafa qulqulluu kana dubbisi. Dubbifadhuti anamaayyuu sin jedhu kan isa dubbifadhuti wanna jiru irratti argite ta'e ani booruyyuu kootti naan oonan jette mana kee dhufee ta'e. Maal jechuu keetti maal jechuudha macaafa qulqulluun immoo? Hafuura waaqayyootiin kan barreeffamedha. Gooftaan Yesuus si gargaara garuu ani sitti mee jira isa sitti mee kana fudhachuu. Deem giftito peenxee deem. Eko gadi sadara seera bay. Biddin kan badhaasa. Badisni sumaaf. Waaqayyo si eebbisu. Waaqayyo si gargaaru maal. Deemi gifti tanarra. Tana jechaa fidan. Hoo sababa natti taati qeeqoo dhufte nama harkaana godhuudhaaf. Hoo wayi badhaasa. Waaqayyo si eebbisu kana hundaaf. Kanumatti niitii takkitiin naqab jedhamammoo bakka dhufteen beeku takka. Akkanumatti akkam biyya kana hin jiraanneef eecha dhaqxee laata qoonqoo ishii intalo. Maal godhattee natti hiitaa? Ankuti yoon inni hiiqqachaa inni hiitadhaan kalmoo kee keessa deemtee na hiitaan. Maal godhan jettu? Maal taate? Sirraa na eegale alatti sarrafamee dhufa manatti sarrafamee. Maal nama siifaa baay'attu. Maal gochuudha? Ammayyuu. Bakka. Siifaa baay'atu kanaan akkas godhi naa biyyi maal si gaafata? Siifan deema kanaan booda. Inni maal lubbuu si gaafata? Deemuudhaaf maal lubbuu si gaafata? Ammarra jalqabdee illim hin jettu. Illim jedh argameeti illim jette jege lamaan qaatee
أرجبت إنجل كلام إلهم جالكينو كراك البيت اللي كلام بود دم وانا تنرى رست فرق كذا كتير نجور دم يوما دم كذا جبران سنا ما قلت شو نفيك بينك وجول لك يا ران قلت فدا ما قلت بيان كباجامي كيست أنا ما أكو قريستي كابينيس كنا وغينيس كنا يجول لك يا ران قلت فدا إيسا اتفايا ده أما كنا تنار فاين أشيرا بربادي فكيس بربادي الله يا أما أنا نقول لا دم وانا تنرى رست كتير نجور وانا سنا ودجور دم وانا ما في الجنبو كابينيا كوت اتفايا ده نجمنا كنا فاتو
Eenyu? Naguma. Nagumaayi. Akkam. Fayyuma. Akkam. Nagaadha. Jirtaay. Jirta. Faatikiyoo. Nagaadha. Akkam. Fayyuma. Faatikiyoo. Nagumaayi. Akkam. Nagum. Akkam. Fayyaadha. Naguma miti. Akkam. Eessa dhaquufne? Gaashee bira deemee tanan iyyuudha. Baay'ee gaariidha. Naguma. Maal kaasilaa hoggaan bahu akkasittan bahe baay'ee walitti ammas maal laafiddee dhufta? Maal laafiddee dhufta? Deemtes, dhuftes, artes keessaa keessaruma. Naguma miti ati? Naguma. Waaqayyo seenaa jijjiira kaa amma akkas hin ta'u. Teeteera dhiyaate haa tolu jira har'a ga'e. Nagaa qabda. Fayyuma buna kana sii daffisaaraan nan deemee tanan ka'eeyyuudha. Ayi dhufeera. Naguma miti? Naguma. Gaariidha. Fayyu. Maal abbaash jaalatu achi. Obbaafadde innaan immoo. Mee harka dhiqadhu kakaa alaa dhuftee. Naguma miti? Naguma. Akkamee mucaan jira miti? Minaan nyaadhu. Kokkaa taa'ee nyaadhu? Amma nyaadhe nan deemee. Wajjin nyaanna ka kophaan nyaadhaa? Lakki. Maa? Kokkaa? Nyaadhu. Amma nyaadhe ni gaashee biraan deemee kan keessi jechaa jirani. Ishi maal taatee yoo nyaatte kophaa kiyya nyaadhaa? Nama na nyaadhu qofa kophaadhuma nyaatta. Maal gooftaa ko birattee maal nufi? Maaltu badee? Inde maaltu keessa jira minaan keessaa nasi gadidha? Choomaa rakkinan qabu. Baay'ee gaariidha. Maalan godhare minaan immoo anu moggaatti deemtu nyaannu nyaanna maala sii godhare? Kadhana haadha manaan biraan qabu. Suman eegaa ture. Oshoo siinala? Sirii? Maal keessa gadi barbaadde waanuma keessaa fuute natti mimee minaan maqaa keessa maal fuutee si? Isa akkana godhuuf na gargaare inni tokkicha innis immoo isa teessoo isaarra jirudha. Kanaafi Waaqayyo na gargaare akka waaqa kadhadhee nyaadhu na gargaareera. Minaan kana argachuu kootti baay'ee gammadeera. Maalaam dhufte oomna abde duras yaada quuftanii gassi oofa. Oomna abde minaan yaada olii gajjoorta. Ishi. As kenni gooftaa kun. Gooftaan si haa eebbisu. Gabaan bawanarra. Maaliifii daanan feskiyoodha waan ta'eef mee horii qotiyyoota deemanii lafa isaan oolanii dalaalee. Qofaasitu laalaa gooftaa kophee nu gabaa dhagnaachii waan mataa bineeta harkatti na qabattee dhufta. Ba'uun barbaanne maaliif isin egaa naannoo laalee. Mee tumtu baga mana teeche gosh. Baga mana teeche taa'i nan deemadhaanooyi.
ishii Meeqina keenatti madhuqash maal taate jecha si jabeessa si rukutanii eenyu si rukute. dhuguma baay'ee gaariidha. Ani Qoy wargaamii moo timirtii seente kana gooftaa ko. asuma dhiyootti ka guyyaa keessaa Siruma anuma tolte maali erga deemte ishiin timirtii si galchite minaanis keessa barbaadda. Inuma siidoo jira siree amma hundumtu haafu lukni maarsi ta'ee sitti keetti gombifamte kana bichaa natti himi. Gara seeraatti tan kaadha gooftaa ko maal taate? isa jiraataa ta'e isa teechoo isaa irra taa'u fango. Ni nugusni keenya teessumarra ta'a mootummaan ima sirruma kana situ warra argine. Mootummaa mootii moototaa kan ta'e innis jiraataa inni ta'e teessoo isaa irra kan taa'u Yesuus Kiristoos. Maati cukeeti? Amma kanaan booda tola ishii wanni hin dhoksun jiru ani fachitti jireenya gaarii wajjin jiraachuudhaaf dur akkaataa sanii nan gala naannootti akkaataan biraan beekama. Har'aati waggaa gabaadhaa dhuftu ani manatti si eeguun konni kun guddaadha. Duri gaarii kecha gangaladhe. Sibichaadha. Oo dhugde maarree? Oo dhugde maaliin dhugisi hin jedhee ani seerumaan gadi jedhe malee. Inni sun immoo gaarii miti gaarii ta'uu dhiisuu isaa bareetu amma erganas of ajjeesoo balleechuudhaa ka'e daandirraa kan na qabe du'arraa kan na deebise. Anaaf jecha immoo du'eessa teessoo isaarra taa'e Iyesuus Kiristoos amaneera. Amma si dhossuun nan barbaachisu kanaan booda. Iyesuus Kiristoos Iyesuus ishinoo goo shaggaa goote Iyesuus ishinoo ta'e. Shaggaan wajjinuu dhaqnaanii maali beeta kiristaanii isa laaffannaa dandeetu. Isa maaram durbarraa dhalate. Waasa waaqa kan ta'e anaaf si'iif jecha nu fayyisuuf isa dhufeedha. Ani amma wanta irra qabee dhoksuun qabu ani xeenxee ta'e. Badee. Ati moo? Ispoortii gooftaa ko maal ani fati amma. Manni nagaa. Kana kun immoo iyya isaaniitiin qeetti galanii maalo gooftaa ko meetaa amma waan saallalla maali akkana Maal waalaalta? Maali dhareen nuti? Maal waalaalta gaasha qeenamte biyya nu balleeche maal laalta? maal godhe Qabame ijoollee kanaan. qabamte ishiini Maal qabama maali qabama ati immoo maali qabama tola? Maal ta'e? Namichi qeena fafeechi qeena balleeche awwaala na gawwee maal taatan? Hin qabame reedi bilisummaa kana. maal godhe awwaala Maal ta'e waan Namichi qeena fafeechi sin jedha gooftaa ko. ijoolleen albaasee moorii. Maaliif? Utuu biyya namitti wajjin rakkatu maal gochuu mistira koo gadi baasa. Maal ta'e? Qeena xiraa'ee sin jedha ani silaayi. Wayyoo namichi waan malee ta'e gali goota. maal ta'een dubbattu Maaliif dubbata namichi beekte ta'e gali? Abee maali gurba? Gabaan ba'u jedheen ture. Maal taate kana taate gurba? Ayimoo. Akka dursan ta'uu waan nan barbaachisneef inni kun immoo dhugaa ta'uu isaa. Akki dura akka maali maali wajjin kamaa gaddaate Kanaafan ta'e. Maalumsi kolfaa gurba? Anasii galooni. Hin kolfaa gurba. Kinooti aaduu dhuga biyyeen haala koo aaduu. Aaduu gazama kiyyaanan kaffala maali ba'u? Birriin isoo bariisatu na fide. Isa na fide natu birrii fide. Dhageessa. Amma boru ganama iddirii irratti kottu. Wanti kiyya dubbadhu yoo minaan baata dirtanyoota fillee warra afooshatii fillee toleedhe boru ganama iddirii irratti kottu. Ati si safara kottu boru iddirii irratti. Badhaasa. Adaraa ayyaana abbaa keetii, adaraa qe'ee keetii kunuun, adaraa horii keetii gurbaa adaraa waaqa, adaraa waaqa. Maaloo akkas hin jedhin. Adaraa waaqa, adaraa jannata abbaa keetii, adaraa ayyaana abbaa keetii. Maaloo akkas hin jedhin. Deebi taareen maqaa maaloo waan mangoruun dhabee badhaasa maaloo. Hin deebi'an. Hin deebitu. Urkusitti hin deebitu akkitti deebitu jira. Urkusi. Hadda du'e beekta. Akka durii ta'ee jira. Maal gootan?
Ageessa irratti fuudha. Kanadha bakka nuti. Maaliif namicha akkanatti nu miidhu kun namicha akkatti amantiin taane biyya keenya keessa fide saba kana walitti buusudha. Iddoon taane isin geessudha. Isin gidduutti mul'ate kana immoo nuti maal goona afoosha keenya keessa haquu bichaadha bakka kanuma bee. Kunoo amma gama jira hoo gama as ga'e kunoo amma isa eegaa irraa amma ammaatti isuma eegna bakka kanuma. Isin walii galtuu miti jedhan. Bakka kanadha. Maaliif amantiin jirretu biyya keenya seena? Haadhuuf amma hin eegna kunoo gama ga'e. Maal qaba moo dafeetu as deeme isa iyyuu gaarii godhee. Amma maamiruufaan kaaniitoo nuuf haa eenyu jedhan. Waan jedhan hoo qabaatan. Ana beekna dibata. Wanta nani jedhu hummata. Namicha kana sabakaa gubaa'ee keessatti garuu ani bulchiisaachitti akka inni ari'amu wajji nan godha. Isinis as keessaa iddirii kana keessaa akka isa haqxan as keessaa akka isa balleessitan deebee horii isaatirree hoodue akka hin kaafne horii isaa raaree hoodaqe raaree keessaa akka hin baafne hinnirree waa tokko ta'ee hoodhibame halgaa tokkoon fuutanii mana yaalaa akka hin geessine. Kanaaf kanan sinitti himu. Kanaafuu namittiin tuni hoodute caakkatti hawwaalamtu malee nu birattis hin hawwaalamtu. Hamma garuu as ga'eedhanii yoo danda'ame hin gorsinaa lakki hin danda'amu hoo jedhe waan fedha isaa kaa'inumti haa maraxatu. Ani kana bichaan sinin jedha. Sirriidha kana. Sirriidha kana. Harka keessa walitti rukutaati abboo kana fudhanne jedha. Maali kun tikikkiliidha. Bakka kana. Amma barreessaan keenya ol jedhee waan tokko haa jedhu namicha hin makkara. Ani kanan ani jedhu yaa qamuudha. Uummanni irratti walii galeera. Namichi kun afooshaa keenya keessa taa'uu hin qabu. Haa qamuudhaan wanti ani jedhu gama kiyya. Bakka maqaan isaa as gubbaarraa afooshaa keenyarraa afooshaa maaramiiti irraa qabu. Irratti walii galtu miti? Akka inni qabu. Bakka isintu walii galee walii galtee keessanii namicha kana maqaa isaa ammaa jammarree hin agna. Yoo garuu maqaan kee jira maal ittiin kan kinoo kaasee maal maqaan kee ilaali jira siimoti nu jeeqiin kaashee gosh kaasu achuma turi kaasu. Bakka kanuma indahum namichi kun akka namicha kana maraatudha kaayyoon nuti. Kanuma. Odoo maraatee iyyuu. Maaliif hin dhufne amma maaliif hin dhufne? Mee ammasitti beeka waa jedhan kaafe inni maal goonaa miti. Haa dhufu hin eega. Mee waan jettan qabdu garuu kunoo nu gidduu jiru gooftaan nu gidduu jiru. Mee gooftaan waan jedhan haa jedhan. Sabatti nu jala makiin makamin achuma siki achuma taa'e. Inta wachi taa'e namana adaraa seera.